الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. Barnoota dabre keeysatti waan soomana keetti namaa hayyamamu, soomana keetti yoo waan san hojjatan soomani namaan tuqamne san laalaa turre. Boqonnaa har'aa kanatti faslii boqonnaa shanaffaa, guyyaa isa soomanuun dhoorkame san laal. Soomana sunnaa jechuudha. Guyyaa isa keeti soomanni dhoorkaadha san lakkooyna. Guyyaan isa keeysatti soomanuun dhoorkaadha guyyaa sagali. Guyyaa 9 soomana soomanuu hin dandeenyu, soomana sunnaa jechuudha. Ka duraa iida lamaan, iida fixriiti fi iidul adhaa, iida lamaan. Lammaffaan ayyaamu tashriiq, guyyaalee ayaamu tashriiq jedhaniini, iidul adhaa booda guyyaa 3. Iidul adhaan guyyaa 10ti, baatii Zulhijjaa guyyaa 10ti. San booda immoo guyyaa 11, guyyaa 12, guyyaa 13 jechuudha. Guyyaan sadeen kun, iida booda guyyaa sadeen kun ayaamu tashriiq jedhaniin. Sadaffaan guyyaa shakkiidha, guyyaa Shacbaanaa 30. Guyyaan kun Ramadaana irraa immoo Ramadaanaa miti jedhanii amma dura dabarsinee turre. Guyyaan kun dhiiroo Shacbaana moo Ramadaana jedhamee guyyaa shakkamu, guyyaa san keessa lafaa kaatee sunnaa wayii soomanuu akka hin dandeenye. Afraffaan guyyaa Jum'aa kophaasaa, guyyaa Jum'aa qofa kophaa gootee. Shanaffaan guyyaa Sabtiidha, kophaa baaftee, kophaasaa isa qofa. Jahaffaan guyyaa Alhadaa kophaa gootee. Torbaffaan sawmu dahri jedhaniini, amata guutuu walit dhaabanii ka guyyaa tokkollee jidduun furre, amata guutuu walit dhaabanii soomanuu. Saddeettaffaan dubartii laalchisa. Dubartiin soomana sunnaa tokko soomanuu osoo jaarsi isii biyya jiruu, osoo jaarsan gaafanne akkanumatti soomana sunnaa, yoo waa Isniinaa, yoo waa Khamiisaa, yoo waa kuma feete jiyyaami, soomana san soomanuu hayyama jaarsaa malee, takkaan har'a soomanuuf hin deema jechuu osoo hin beeksifne akkanuma soomanatti hidhuu maaliif akka ta'e gad deemnee laalla yoo Rabbi fedhe. Saylaffaan soomana guyyaa Arafaa. Eenyufi kun? Hujjaajaaf. Nama as jiruufi nama hajjii san jiruuf, nama Arafaa san jiruuf. Waan guyyaa saylan kana soomanuu hin dandeenyu. Ka duraa iida lamaan jenne. Iiddi lamaan iida fixriiti fi iidul adhaa jedhaniin namuu akkanuma bare, akkanuma haa taa'u. Iida Arafaatis numa jedhaniin, iida soomanaati fi iida Arafaa jedhaniini. Yahrumu sawmuhumaa, guyyaa lamaan kana soomanuun haraamawu, fardan wa naflan. Fardillee guyyaa san irra qadaa baasuu hin dandeessu. Sunnallee akkanuma lafaa kaaftee guyyaa san irra soomanuu hin dandeessu. Haraama'uu kun sawaabaa mi haraama keessa hin taa'u jechuudha. والدليل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم، رجان كان نبي كين محمد صلى الله عليه وسلم، نهى عن صوم يومي العيد، عيد الفطر وعيد الأضحى. Guyyaa lamaan kana soomanuu dhorka. والعلماء رحمهم الله أجمعوا على ذلك. علماء كان الرتي ولي قالون. عمر بن الخطاب يوقع خطبة قولوا Guyyaa lamaan Rabbiin soomanuu isin dhoorke jee khuxbaa godhaa ture. Guyyaan kun kam? Guyyaa iida lamaanii jechuudha. Lammaffaan ayyaamu tashriiq jenne. يحرم صيام أيام التشريق لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله. أيام التشريق، أيام التشريق خم جنة ها؟ عيد الأضحى خنا عيد الأضحى باتي تم يكرا باتي لكويس هجرت عيد الأضحى باتي تم كيسانجي ذو الحجة وماتي ولا لون كيس اللي نمان قبوبه مالف warri silaa baatiin tun afaan isaaniitiin lakkaawamtuu ni wallaale. Isin isinumaatii hime wallaaltu dhugaa qabdan. Zulhijjaa guyyaa meeqaati? Guyyaa 9ti moo guyyaa 8ti? Guyyaa 10ti. Guyyaa kana guyyaa iidul adhaa jedhaniin. Isa booda guyyaa sadeen jiru kana, 11ffaa, 12ffaa, 13ffaa, guyyaa kanaatu ayaamu tashriiq jedhaniin. Ayaamu tashriiq kun ayyaamu akli wa shurbi wa dhikrillaahi, guyyaa nyaataa dhugaatiiti ka Rabbi faarsan jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa kana keessa soomana dhorku illa alhaaj, nama hajjii jiru, alladhii lam yajid dama almut'ati wa dama alqiraan, haa qaliinsi irra jiru, hajjii fi umraa walirra godhee, hajjii fi umraa waan wali qindeesseef hoolaa qaluu yoo waa qaluu isa barbaachisa, yoo baatii hajjii san keessa umraa godhe, tamattu'a jedhanii. Faman tamatta'a bilcumrati ila alhajji famasteysara min alhadi, qaliinsaa irra jira. Faman lam yajid fasiyaamu ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. Namni waan qalu dhabe guyyaa 3 achi soomana, 10, 7 galee soomana ganda isatti, guyyaa 10 bakka re'ee qaluu san irraa cufti jechuudha. Namni hajjiidhaa kun ka waan qalu dhabe guyyaa sadeen san soomanuu ni danda'a inni. Kana guyyaa sadeen kun, guyyaan ayyaamu kun ayyaamu minaa jedhaniini, afaan warra hujjaajatti ayyaamu mina jedhaniin. Hujjaanyi guyyaa san mina qubata, boolla darbatan guyyaa sadeen kana. Hajji guyyaa tokko ni gootan, abshiru, ni gootan guyyaa tokko. Guyyaa sadeen kana mina bulanii boolla darbatan. Guyyaa kana warri waan qalu dhabe sun soomanuu dandaha. فالثلاثة الأيام من الحج يصومها. Yeroo tam soomanuu qaba? Guyyaa sadeen san, guyyaa hajjii hidhate, guyyaa jahaffaa, guyyaa torbaffaa, guyyaa saddeettaffaa yoo soomane odoo hajjitti hin seenne dura, maasha Allah, hedduu bareedaadha. Namni hajjii fi umraa wajjiin walitti qindeessee wajji dalage, wajji hojjate, hojii isiidha, waan qalu yoo dhabe guyyaa 3 soomana. Guyyaa sadeen sun Zulhijjaa guyyaa 6, guyyaa 7, guyyaa 8 yoo ta'e, maasha Allah, itti naaf. Yoo sun isaa mijaa'uu baate ayaamu tashriik kana sooman. Ayaamu tashriik kun guyyaa sadeen iida boodaa ka hujjaanyi mina taa'u kana. Kanoo kanaami mina taa'u kana, guyyaa 11, 12, 13. Ragaan maali? Hadiisa Aishaa fi Ibnu Umar أنهما قال: لم يرخص في أيام التشريق أن يصمن إلا لمن لم يجد الهدي. أيام التشريق soomanuun hayyaman godhani nam tokkoofu, nama wareega dhabe malee, waan qalu dhabe, hujjaaja ta'ee hajjii fi umraa wajji hidhatee yoo umraa tamattu'a godhee baatii hajjii keeysa umraa hojjatee, nama akki isa mudate malee soomanuun nam tokkoofuu hin hayyamamne jedhan. Meeqa? Lamarra jira. Sadaffaan guyyaa shakkii jedhaniin. Guyyaa shakkiidhaa kun ihtiyaaxaa jecha soomane. Akhi namaa guyyaan kun Ramadaana ta'uu yoo ta'es jalaa baane, yoo Ramadaana ta'uu baates soomana, soomana sawaaba harkanne je'ee tooftaa uummate namtichi kun. Kanuma kanaami. Guyyaa amma namni shakku kun maalitti beekna? Yoo Rabbi biratti guyyaan kun soomana ta'e beekna. Usneetuma yoo soomanne maal qaba jee ihtiyaaxa jedhanii soomana namtichi kun. Man saama al-yawma alladhi yushakku fiihi faqad asaa Abal Qaasim sallallahu alayhi wa sallam. Ammaar bin Yaasir akkana jedhe, namni guyyaa shakkii san soomane Nabi Muhammadii wajji wal faalleyse jedhe. Hadiisa birootti, laa taqaddamuu Ramadaana bisawmi yawmin aw yawmayn. Ramadaana dura hin bu'inaa soomana guyyaa tokkootii fi soomana guyyaa lamaati. Guyyaa Ramadaanni seenu guyyaan tokko hafe, guyyaa tokkicha kana soomanta lafaa kaatee sunnallee asi fiddee soomanuu hin dandeessu. Nama dur aadaa wahii Khamisaa fi Jum'aa akkana Khamisaa fi Isniina soomanu. Guyyaan sun bakka sanirra yoo duraa dhufe sun soomanuu danda'a. Akkanumaan lafaa fiinee naa fi ati immoo guyyaan kun iboo yoo soomana ta'es maasha Allah, yoon kaanis ammoo soomana irrattuu chaarjii fudhanna kana hoo kanaami jettee guyyaa kana soomana itti hidhuu hin dandeessu jedhaniin. Sadaffaan kana. Afraffaan guyyaa Jim'aa kophaa, kuni dhoorkaadha. Maal jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam? Laa tasuumu yawmal jum'a, guyyaa jum'aa kophaan soomaninaa, illaa an tasuumu yawman qablahu, yoo isa dura guyyaa Khamisaa soomantanii jiraattan malee, ow yawman ba'dahu, yoo isa boodaa Sabtii soomanuu jiraattan malee, jum'uma qofa kophaa baaftanii hin soomaninaa jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Maaliif? Wahumaaf. Moohumaaf waan shari'aa maaliif hin jedhan? Arba'aa Jum'aan naa iidaa, tanaaf hin faaruutti wadaa yaamuun gammadaa. Dhageessee manzumaa? Arba'aa Jum'aan naa iidaa, tanaaf hin faaruutti wadaa yaamuun gammadaa. Arba'aa Jum'aa ilaalcha kamiin laala namni? Guyyaa Isniinaa, warra guyyaa Isniinaa kana waa kanaami farrashee farrashee waa aarsee Isniina, yoomal isneen, yeroo kanaafi Arbaa, halkan Arbaa, Arbaa halkan Jum'aa hin jira moo hin jiru moo? Ijoolleen tun ijoollee aannannii dooti. Namni aannannii doo na wajji haasa'uu hin danda'u beeku. Namni na wajji haasa'uu danda'u nama aannan loonii saafii horiirraa ilmame dhuge malee aannan niidoon na wajji haasa'uu hin danda'u. Maal yannoo waan kana hin beeku. Bilaa janillee dhufu laffaayisuun hiikkaa hin qabu. Namni aannan goggogaan guddate haasawa kiyya kun irraa manaama. Anillee dhuf cinquun fedhu. Arbaa Jummaan beektanii isin warri aannan loonii? Akkas. Arbaa Jummaan waa meeqaa jira, waa meeqaa jira. Maaliif guyyaa Jummaa kana kophaa baaftee soomantaa? Maali rakkoon? Maaltu si baasise kophaa? Guyyaa qofaami, guyyaa nuti ka gabbaru Allaha guyyaa uume gabbara nuti. Islaamni akkas. Lafas hin gabbaru, Rabbii lafa tana uume gabbara. Jaarmayas hin gabbaru, Rabbii jaarmaya san tolche gabbara. Allaha gabbara Islaamni. Guyyaa ibaadaan isaa guyyaan qabdu. Laakiin guyyaa kana ka Rabbi filee guyyaa guyyarra caalchiseetu jira. Guyyaa guyyarra caale kana keessa nutis hujii jajjabduu dalaynee Rabbii keenyarraa waa barbaanna. Kana qofaami. Halkan Jum'aadhaa dhaabbataan kophaa halkan Jum'aa halkan ibaadaa godhattee salaataa fi qaraatii fi waan adda addaa, salaata halkan Jum'aa qofa kophaa godhattee halkan Jum'aa salaatan kophaan godhina. Guyyaa isaatis soomanaan kophaan baasinaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa tokko Nabiin keenya haadha warra isaa takka biraa bahe arge. Nabi sallallahu alaihi wasallam isii Jum'aa soomantu arge. Soomana qabdi, guyyaan Jum'aadha. Guyyaan kun silaa guyyaa hujiitii miti, nutillee boqonnaa qabnaa jedhanii. Guyyaan kun guyyaa boqonnaatii bar biyya birootti, kana wakaraami nutillee bar silaa kana wakaraami dhuma beeytanii bar isinii kun waan na gammachiisu beeytaa, waan haasoo kana beekuu keessan amma sii galee. Namittiin guyyaa Jum'aa soomana qabdi. Nabiin warra haadha warra isaati, saya haadha dhiiraa, asumti amsi kalee soomantee jeen. Guyyaan kalee maali? Jum'aa dura ka jiru Khamiisa. Khamiisa soomantee? Qaalat laa, lakkiin soomanne. Qaala atusuumiina gadan? Boru yoo soomanuu niyyaa ni qabdaa, Sabtii itti aansuu guyyaa kanatti? Qaalat laa, lakki. Qaala fa afxiri, furi firraa jeen. Akkas taatu furi. Guyyaa Jum'aa kophaa baasanii guyyaa keessaa fuudhanii soomanuun hin ta'u, furi jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Fadalla dhalika ala anna yawma aljum'a. Guyyaan jum'aadhaa kophaa baafamuun qabu ibaadaadhanii. Kunoo hadiisni itti aanu kun: laa takhussu yawma aljum'ati bisiyaamin walaa leeylatahaa biqiyaamin. Guyyaa jum'aa soomanaan kophaan baasina, halkan sanillee salaata sunnaatiin. Halkanuma jum'aa qofa torbaanitti halkan sunnaa salaatta, guyyaa kaan hin tuyxu, jum'uma eeggattee salaatta, akkas hin godhini je'ee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dhoorkaa godhetu. Shanaffaan guyyaa sabtiiti. Yawmu sabti munfaridan yukrahu dhalik. Dubbiin kun bareedaami. Yoo isa duratti guyyaa alhadaa soomantee jiraatte malee, ow sumta ma'ahu aljum'a, yoo guyyaa jum'aa soomante malee, yoo alhada soomante itti aansite malee, yoo jum'aa isa dura soomante malee, guyyaa sabtiitis kophaa baasuun hin ta'u. Waddaliilu calaa dhalika, yoo guyyaa sabtiidhaa guyyaa birootii wajji walif fidanii yoo soomanan humaan qabu jechuu wanni nu garsiisu jecha nabii warra isaatiin boru soomanuu niyyaa ni qabdaa je'een san. Guyyaan sabtii yoo guyyaa biroo wajji ta'e humaan qabu, kophaa yoo baafame hin tahu. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keetti: laa tasuumu yawma sabtin, soomanina yoo fardii dirqama Rabbi isinirra kaaye malee, hattaa tokkoon keessa waan nyaatullee yoo dhabe, hidda mukallee yoo ta'e hidda sanaa nyaatu malee guyyaa sabtiin soomaninaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa sabtii kuni waan guyyaa tokko si dhufuu taa'u yoo haa dhaga'uu teessu, waan san si ibsuun qabaasitti. Guyyaa sabtiidhaa soomanuun kan dhoorkame yoo isa dura guyyaa dabren soomaniin kaloo kalaame, yoo guyyaa isa dura jirun soomaniin, yoo guyyaa dabre, yoo guyyaa isa booda dhufu yoon soomaniin, akkuma guyyaa jum'atti sabtii qofa keessaa fuudhanii soomanuun dhoorkaadha. Yoo guyyaa biroo bira fidan ammoo humaan qabu jechuun kun hadiisa reefu warra nabi Muhammad san sallallahu alaihi wasallam nabi warra isaatiin jaan san fi kana fakkaatu hundaa'u walif fidanii ulamaa'iin hedduun akka nama siinjuu kana jaan. Sheekul Albaanii rahimahullah guyyaan sabtii akkuma walii galattu waan fardiin tahin soomanuun hin ta'uu jedhe. Amma waa jaba, haasofni kun jaba, ajandaan kun jabaan kun xarabeeza irra jira, beeku namni hin dhumne, haarawa jechuudha. Akkuma walii galattu yoo soomana fardiidha dirqama taate malee waan sunnaa jedhamu guyyaa sabtii soomanumaa hin dandeenyu jee akka fudhate akkanatichi bahe Sheekul Albaanii rahimahullah. Amma barattoota amma barataa jiruu fi darasootaa fi majliisaa fi naannawa kana dubbii kanaatu oowwaadha. Amma yeroo garii guyyaan Arafaa, guyyaan Ashuuraa kana kanaami soomana guyyaa Arafaa jiraami. Soomanni guyyaa Arafaa baatiitami Zulhijjaa guyyaa meeqaati? Guyyaa 9. Wal keessa jirraa, Rabbi nu sattaree beeku. Wal keessa jiraachuun gaarii. Kana kana tokko tokko yoo nama gaafatan bareedaan ta'u, wanni kun mataa nama uwwisuun mala. Mee namni warra nabii beeytan naa himaa jejan barsiisan ijoolleedha. Ee miskiina, wallah. Warra nabii jennaan nu alakkaawaa jee jedhu. Harka baasu tokko. Khadiija taakka jeen. Faaxima jeen. Sirriirra jira? Sirriirra jira inji? Sirrii. Nuti amma akkas mudannee beeku. Waan islaamummarraa, ee miskiina. Hedduu qalbii nama cabsaa beeku. Akki irra jirru nama rifachiisa. Izaabarra gadi bu'aadha. Guyyaan Arafaadhaa kun, guyyaa Zulhijjaa 9 kun, soomanni isaa dilii amata dabreeti ta amata dhufuun Rabbi namaa dhiisaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaan ka'ee guyyaan sun guyyaa sabtirra yoo dhufe. Guyyaa Ashuuraadhaa, guyyaan Ashuuraa baatii tam? Baatii Muharram. Baatii Muharram guyyaa 10iitiin. Baatiin Muharram amanni hijiraadhaa baatii tokkoffaati, amata hijiraati baatiin Muharram. Guyyaan san namni sooman immoo dilii amat tokko Rabbi nama araaramaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bar soomanaatuma jirtanii. Kan wakalaami. Guyyaan sun ka'ee guyyaa sabtirra yoo dhufe hoo? Akka Sheekhul Albaaniin ju'utti guyyaan sunillee guyyaa sabtirra yoo dhufe soomanuu hin dandeenyu jedhe. Guyyaa irraa dhoorkamne irra dhufe soomanuu hin dandeenyu jedhe. Ulamaa'iin biroo immoo salafan wa khalafan ilaa Ibnu Teeymiyaa ilaa Useymiin dhiyoo tana aakhirame gahutti guyyaa sabtii guyyaan kabajamaan gurguddaan kun yoo irra dhufe soomanamuun ni dandahama waan ju'utti dubbiin kun jira gurra si calawu. Muummeen dubbiidha jahaffaan guyyaa alhadaati. Kophaa baasannee guyyaa alhadaa soomanuun bareedaame. Guyyaa alhadaa nama birootu kabaja, ayyaana nama birooti. Nutis guyyaa kana kophaa keessaa fuunee soomana jechuun kun ulfina kenna guyyaadhaaf. Guyyaa soomannu kana, guyyaa keessa soomannu kanaaf ulfina gatii kennaaf soomanni dura. Namoota biroo ka guyyaa kana kabajutti akka hin fakkaanne, guyyaan kun guyyaa ayyaana nama biroo waan ta'eef soomana guyyaa kana keessa soomanuu kophaa goonee guyyaa biroo yoo ta'e malee barbaachisaa akka hin ta'in. Jum'aa, Sabtii, Alhada soomanuu kophaa babaasanii soomanuun hin ta'u. Jum'aa, Sabtii, Alhada guyyaa keessaa luqqaafnee soomanuun hin ta'u. Guyyaa biroo wajji yoo soomanne immoo humaatiimi. Jara saniin suuta qara'i maan jennee? Amma si galee laa wanni kun. Ammoo guyyaan salaasaa arba'aan isaanillee kophatti waan soomannu arba'aa baafnee guyyaan kophatti fuunee soomanuu dandeenyu isniina khamiisa. Isniinaa fi khamiisa guyyuu soomanuu dandeenya isniinaa fi khamiisa. Abbaan Rabbi isaa laaffise. Guyyuma tokko mirqaanee lafaa ka'ellee isniina soomanuu danda'a. Guyyaa soomanaati. Yeruma mirqaanee akkana banaa argate khamisa soomanuu danda'a. Akkas jedhaniin. Torbaffaan soomu dahri jedhaniin. Soomana umriidha. Abdallah ibn Amr ibn Aas qaala qaala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam innaka latasuumu dahra. Aboo Abdallah ibn Amr jedhanii sahaabiin tokko jira. Halkan guutuu galgala irraa salaatatti hidhee subii subii irraa bari'a. Salaata leeylii jennee amma taraawiihni kuni mudhiin mudhiin akka akka tokko nu tattaatee mi nuti. Kana wakkanaami. Ijoollee xixiqqoolleen dargaggeessi xiqqaan kun hundi oggu takka miila kanarra dabree oggu takka miila kanarra dabree oggu takka salaatu baa'u irraanfatee oggu takka ee miskiina wallaahi kana wakkanaami. Namu waan itti mirqaanu qabaa beeka. Umaatiimi waan namarra ilaalan hin qabu. Namu waan isa mirqaansu jira duuba. Abdallaa ibnu Amr ibnu Aas kun galgala ishaa irraa bahee sunnaa itti hidhee oduma Qur'aana qara'u subiitti azaana. Akkas wajji immoo umrii isaa guyyaa guutuu ni soomana. Anbiyaa mii bar sahaabuma kuni sahaabuma nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Isaan rabbumaa godheef hin jiin waa takka wanni isaanii godhee si dhorkate hin jiru. Qur'aanuma isaanirra dhufee nuttis dhufe duuba. Akkana wagganaami wanni kophaa isaan obaasee ati si agabse takka illee nu jirtu. Garaagarummaan jirtu yoo jiraatte zamanuma keenyaan wal dhabe isaan nu dura dabran nuti isaan booda dhufe. Nabiin oduu nama kanaa dhaga'eet aboo ati amata guutuu soomanta jechuun si dhaga'ee kam halkanis guutuu dhaabbataa bultan si dhaga'ee kam jennaan eeyyee yaa ergamaa rabbii ittuma jira dhuga dubbiin sun jee. Qaala innaka idhaa facalta dhaalika yaa Amri yaa Abdallah yaa Abdallah ibnu Amr ibnu Caas yoo halkan akkasuma akka mukatti dhaabbataa bulte guyyaa guutuu amata guutuu guyyaa soomanaa oolte miidhamaa sirra dhufaa atiree ilma namaati dubbiin akka har'a dardarummaa kanan jirtu dullumaa jira dhukkubsatuu jira Yaa Abdalla wanni kun sitti ulfaata. Yoggaa akkana dalayde qaamni si huqqata. Ijji tante keessa gabbuuti. Kana wakkanaame. Ijji bareeddu bara amma namuu bareedaa bar. Namni kun yoo rakkate bar fuula keessa laaluu hin dandeessu bar. Kana wakkanaame. Rabbi rakkoo jalaa si haa baasu. Wanni yoo akka dhabe akka namaa fokkatu. Uumaa tanarra akka hin jirre beektaa? Yoo akka isaa malu dhabe, wanni akka namaa fokkatu hin jiru. Horiin kun faan bara amma fokkataa mi bar, horii uuma Rabbitu bareedduu bar. Namni yoo akka malee ta'e immoo hedduu hammaataa be. Ijji tun keessa si buuti. Duuba qalbiin teetilleen hifachaa deemti. Laa saama man saama dahra, namni amata guutuu walitti dhaabee soomane, soomane sin ja'amu, fure sin ja'amu, dalaga bilaashii beekii jeentu. Dalaga bilaash hin dalagin jeentu. Irraa dhoorka Nabii sallallahu alaihi wasallam akka nam tokko uf miidhu. Namtichi kun darajaan inni irra ga'e sadarkaa jiruu irraanfatu, nyaata irraanfatu. Abbaan isaa intala dubraa fuusisee gaaf tokko intala manuma kaayee salaata seene inni. Salaatuma oofu jira. Intala quban qabu takkaa abbaa kanaan jenneen, maaliif intala tana fidanii hin jenneen duuba. Ban namni maal asii gootallee numa jiru. Maal barbaada dhuftellee hin jenneen. Salaatuma jira. Guyyaa tokko abbaan isa kanaa, "Hayyee odeessi, intala tiyya, akkam jirta? Nagayaa, fayyaadha, jiruun akkam?" jee intalaanii bar. "Mucaan hoo akkami? Wal bartanii gurbaa wajji?" Ilma isaa abbaadhaa beek. Abbaa ayaa qabu beek. "Wallaahi gurbaan nama gaariidha. Abballee abbaan salleen nama gaariidha. Kana kanaami warri warra gaarii," jettee bar intalti. "Ammoo takka biligaa yoo ha'u xarafa huccuu teenyaa takkaa ol hin qabnee," jette. Dubbii akkatti himan gartee ati kitaaba. "Takkaa girdoo teenya ol hin qabne malee," jette. Takkaa eebiin akkanaa eessa duniyaa gubbaa jiru? Maal abbaa keetii salaatte? Karoo kanaafi. Nama darajaa kana gahe intala dubraa ta Arabaa. Ee miskiina yaa abdii, yaa Abdallah ibn Amri. Waan nama mi'aayaa beeki baabaa. Hula hulaan hula hula namni hundu. Yaada yaada, gandi gariin qoonquma yaata jedhu. Ganda garii maaltu dhibe? Waan biddeena irra buufatanii dhibe. Garii biddeena dhibe. Kanuma kanaami. Akkanaa bar rakkoon namaa wal dhabduudha beeka. Namtichi kun aalama naa fi ati jirru kana hin jiru. Aalama bashannana kanaa hin jiru. Jaartii uf biratti irraanfaturra wanni jabaan ni jira duniyaa. Intala ammas hin fidan. Maaliif as dhufte odoo hin jiniin? Nama kana namtichi kun. Izaa bara lubbuu isaa akka malee qabetu. Nabi sallallahu alaihi wasallam loleeni soomanni amata soomanan hin jiru, soomanas hin ja'amu kun jeen. Baatirraa guyyaa 3 soomanii jeen. Baatirraa guyyaa 3 soomanuun sawaaba nama amata soomanii argattaa jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. "Yaa ergamaa Rabbii, naa ida'i," jeen. Tun amma isatti waan zeeroodha duba. "Yaa ergamaa Rabbii, naa dabali, yaa ergamaa Rabbii. Inni utiiqu aksara min dhaalika. Yaa ergamaa Rabbii, an dandeettiin qaba kanaa oli. Itti naa dabalaa," jeen. "Itti naa idaa, yaa ergamaa Rabbii." Qaala sum yawma sawma Daawud. Soomana Daawud soomani. Soomanni Daawud kun akkam? Nabi Daawud alayhi salaam guyyaa tokko soomanee guyyaa tokko fura. Umrumaa cinaa cinaa amata cinaa tokko ni fura, cinaa tokko ni soomana. Baatii 6 haa jennu. Baatii 6 ni soomana, baatii 6 ni fura jechuudha. "Soomana kana soomanii," jeen. "Yaa ergamaa Rabbii, naa ida'ii," je. "Kanaa ol hin jiru," jeen. Achuma daangeesse nabi. Kunuu daangaarraa guddaatii beeku. Jiruu meeqaa jira? Jiruu ilmaanii, jiruu maatii, jiruu jireenya mataa keetii. Kana hunda wali qabanii deemuun jechuun ibaadaa jechuun tokko qofa keessaa cimsanii tokko qofatti daangaa dhaqanii tokkotti zeeroo ta'uun bareedaadhaami. Kara ibaadatiin daangaa achi aanu geessee gara biroo immoo waan sirraa eegamu waajibaata birootiin zeeroo ta'uun bareedaami. Miizaana kana eeguu danda'uudha. Kanuma kanaami. Miizaana Rabbi si uumeef eeydee jiruuf jireenya, diini fi diinagdee, duniyaa fi aakhiraa waan jedhan miizaana si eeguun dirqama taata. Tokko tokkorra akka miizaanni caalu jiruma duniyaa jala kuttee gamanaan zeeroo godhuun akka keenya kanatti kunis sirrii miti. Nama waa lama dhabe jedhamnaan hoggaa akkan laalinaan jedhan, nuti amma aalamni irra jirru namni gariin duniyaa argate Rabbi dhabe. Guutu aalamni kun. Jiruu masruufa isaanii argate. Duniyaa jechuun bar wama nyaatanii dhugan jechuu babaa kiyya. Yoo jiruu duniyaatiif kanaa ol hiikkaa kennite, atumtinuu ni dogoggortee bar. Bar jiruu jechuun wama nyaattee dhuydee uffattu jechuu, jiruun tanumaa bar babaa kiyya. Wanni kanaa achi jiru waanuma itti quncaan, innamaa yuriidullaahu liyu'adhibahum bihaa, gariin tama Rabbi abbaan azzabuudhaaf itti godhe. Gariin isii akkasuma. Yoo Rabbi waa si dalaga bilaash jeenya. Akka soomana akka fure hin jenne hin furre namtichi kun. Akka soomane hin jenne sawaaba hin qabu. Laa saama walaa afxar. Izan amata guutuu walit dhaabdee soomanuu hin dandeessu. Sadaffaan soomana dubartiin odo jaarsi biyya jiruu sunnaa soomanuu hayyama isaatiin malee. Maali kun? Nabi alayhi salaatu wassalaam laa tasuumu almar'atu dubartiin soomanuun qabdu soomana sunnaadhaa ka jaarsi siidhaa biyya jiruuya. Hayya itti himuu qabdan har'a soomanaa kana yookaan maalitti beekan namni gariin akkuma jijjira guyyaa kana keessa yoo baarage soomanan qabaa dhaaphuga jechuu wayi taati rakkoo fida wanni kun kana wakkaraabe namni baaragaa deemullee rabbi sin godhini wanni hundi tartiiba qabdi kana wakkaraabe akki kun akka hin mudanne booda jeeqama maatii akka hin finne guyyaa kana boruu kana soomanuuf hin deemaatan hayyama hamma kan itti hubatu. Baatii Ramadaanaa fardii yoo ta'e san itti himuun barbaachisu. Fardiin tarabbiiti. Fardiin waan jaarsa mari'achiisanii soomananii miti. Akkana wakkanaafi inninis soomana isiinis soomana guyyaa. Halkan ammoo soomanni jiru ni furanamuu soomanni halkan. Akkas jedhaniini. Saddeettaffaan soomana guyyaa Arafaadhaa hujjaajaaf. Guyyaan Arafaa guyyaa meeqaa jenne? Baatii Zulhijja irraa guyyaa sagalii jenne guyyaa hajjii jabaa beeki gaa inni. Alhajju Arafaa jenne Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hajjuma jechuunu Arafaa tana je. Arafaan tun si kunnaan hajjiin zeeroo taate. Ammatuma dhufu Rabbi siin haa ga'u. Akhi nama koroona yoo ka'e numa hajjitanii kana kanaami. Koroona illeen kittibaatii wajji malee numa hajjama jaanii egaa kajeellumaa jira. Kittibaatii immoo fudhachuu qabda. Akka amma umraa kana yoo godhani hadaraa waan hajjii sanis yeroo insha Allah baatiin hajjiidhaa dhihaatte irraa haasoyne yoo Rabbi fedhe yoo duubaan kanoo kanaami wanni imaama irratti haasawanii fi wanni taa'anii fagootti haasawan xiqqoo garaagarummaa qabdii beeku. Yoggaa hajjullee haa baannu imaama hajjii gubbaa hoggaa jennu jirru, hoggaa hujjaaja geggeeysaa jirru, haadha teenya, abbaa keenya, adeera hajjii geggeeysaa jirru, waan hajjii yoo baranne, akka soomana har'aa taya, namuu soomana kana manatti hin galaami yoo xiqqaattee guddatte. Isin manuma namaa galtanii mii jiran? Maa kofaltan? Namni kun hundi manuma galaami, wayi namni ala galu jira abbileeso. Bismillaahi. Mana galu kana namni bira galu numa hin jiru. Namaa jiraami mana ati itti galtu kana. Waa rarraabsuun numa hin jiru xiqqaattee guddattus. Numa rarraabsita bar waan asit dhageesse kana. Akkas goona san yoo Rabbi fedhe. Nama guyyaa Arafaadhaa nama hajjii jiruuf soomanni guyyaa Arafaa soomanuun ta'u. Namticha Arafaa san dhaabbatu jiru. Aduu zawaala irraa dhaabbatee Nabi sallallahu alaihi wasallam haga aduun seentu dhaabbatee du'aayii kadhachuudhaaf. Oowwi isaa yaa subhaanallah. Bishaan matarra gu namni akka qaamni furdaa ijoollee tiyya hedduu qaama of hin guddisina hadaraatu. Keessa wahuman isinii dhaamaa utu. Qaama kana guddachuu itti hin dhiisinaatu. Doobbaa taatanii yayaa'inaatu. Si galee amma? Bakkuma fedhettu wahuma fedhe hojjetuufu qaamni kun yoo sirra tuulamee darajaa duratti rakkoo qaba. Hajjii fa'a irratti gaa jilba kanarraa ilaa mudhii madaawee namni akkana deemu. Akkana akkana miila waliin tuquun hin ta'u. Miila kaan achi kaayee kaan achi kaayee akkamitti deemuu dandeessi? Nama aangoo qabu tokko kantiibaa magaalaa takkaa hajjii wajji goone. Kantiibaan kun xawaafa torban xawaafan kana hoggaarraa bahe miilli asii fi asiin ni madaawe miilli kun akkana warrige. Ee yaa kantiibaa kiyya jeete yaa kantiibaa mooraa bal'oo keessa galtu san. Kanuma kanaami gibbii bal'oo mootummaa sii kennee keessa galchan yoo alallee gabbayee deemuu dadhabe gibbuma san keessa subii salaattee osoo fifiide akkana akkana si mudataa jedhe. Ee kantiibaa kiyya miskiina. Kanuma kanaami gammachuu yeroo muraasaa makiinaa yeroo muraasaa waan kanaaf uumaa rabbi si uume yoo dagatte Amna baati, amna guyyaa lamaa, amna sa'aa lamaa, amna sa'aa sadii magaalaa tanarraa yoo achi baate deemuu darajaa hin dandeenye zeeroo gubbaa yoo geesse ati janaazarraa waa xiqquma garaagarummaa qabdaa beeku. Waa xiqquma janaazarraa wayya. Dargaggeessa kanaaf hin haasa'u jira dhiifama sorry. Namni wanni kun isaan fudhatamne yoo jiraate illee dhiifama. Ani ijoolleen barsiisuu jira. Kana wakkalaame qaama kana. Kana godhate. Lookoo namaa ta'ii deeme dargaggeessi lookoo karaa bareeda. Nuti Rabbi nulleen hin mokkorre, waan qaamaati warra mokkoreen qaba. Akkasi nuti gaarii nuu ta'ee beeka. Aalama keenya keessatti hedduu waa ispoortiin cinqiin dilli akkasillee hin jiru bar, aalama jiruun saatu sosso'uuti duuba. Gaarii beeki, wanni kun waan akka gaarii jiran seen gama tokkoon. Aalamni ol deebi'u makiinaa, ka gabba'u makiinaa. As bakka sagaraa dhaqullee yoo deeme makiinaa kaasu. Kana hoogganaa fi aalamni sun hin hafne beeki, zeeroo ta'e. Ani biyya deddeemee dhufeetiin hoggaan magaalaa teenya tana gabbu nama akkana fiigu kana hayoo laaltu qaamni isaa bareedaa kan hin gammade, jarri kun qananii tana silaaf irra beekee je'etu gammade. Hajjiin qophii akkana namarraa feete. Maallaqa qofaafi. Maallaqa namoonni argata, abshiir, maallaqa qofaafi. Hajjiin ibaadaa maaliyyaa wa ibaadaa badaniyyaa jedhaniin. Hajjiin ibaadaa horii keetis itti baaftee gootu, ta humnaanis gootu jechuudha. Lachuu wajji qabaatu qabda. Horiis qabaatu, humnaas qabaatu qabda. Nama eega dulloomee afaan qabrii ga'e, ka hajjii booda amata lamallee hin teenye hajjii geessuun maaltu fide akkana? Afaan qabrii irra ka jiru gaarii waajibni irraa bu'ee jira. Laakiin mi'aan hajjii mee mi'aan hajjii dhiibdee xawaafsite, dhiibdee gaariidhaan oofte, akkas hin godhan. Tanaaf namni hujjaaja ibaadarra waan jiruuf guyyaa Arafaa kana yoo soomane waan laafni dadhabuuf, waajiba guddaa Arafaa sanirraa akka hin dadhabne hujjaanyi akka soomanuu hin qabnu. Warri hujjaajan ta'iyyoo nuti warri biyya jiru guyyaa san yoo soomanne dilii bara dabreetii fi diluu bara dhufuu Rabbi nurraa lafa kaayatu. Asuma teenye hujjaajatti sharrakne warra Arafa dhaabbatutti duuba. Warri Arafa dhaabbatu Arafa dhaabbatuun diliin irraa harcaate. Naafi ati guyyaa Arafaa soomanuun ammoo niyyaa bareeddu yoo jiraate Arafa sharrakne. Kurnaffaan, baatii Rajabaa qofa kophaa soomanuu. Soomana manguddoo ni beekta? Soomana manguddoo namni dhaqqabee jira baatii Rajabaa. Manguddoon Rajaba soomantii bar. Guyyaa tokko kan furu. Rajaba kophaa baasanii soomanan. Rajabni akkuma baatii birooti. Baatiin soomana dura kophaa godhanii baay'inaan soomana yoo jiraate Shacbaana. Kaana yasuumu Shacbaana illaa qaliila. Nabi sallallahu alaihi wasallam Shacbaana ni soomana waa xiqqoo malee. Shacbaana jechuun baatii Ramadaana duraa tana jechuudha. Ta Ramadaanatti aantu jechuudha. Ammoo namni Rajaba aadaa godhatee, manguddoon dur Rajaba asluma guyyaa tokkollee hin furantu. Kun egaa waa 10 lakkooynee taysii keessatti soomanni dhoorkamu. Boqannaan itti aantu tuun kuni laafaadha, wanni amma qaraani maashaallah dhaggeeffatutti illee laafaa, analleef laafaadha. Boqannaan amma itti seenuu deemnu immoo jabduudha. Karaa osuma deemanuu karaan gariin jabaa ta'u, takkaa oloo ta'a, takkaa marama ta'a, amna namaa ni harkisa. Boqannaan itti deemnu tuun boqannaa saddeet jahaffaadha jennaan, fiqhu nawaazili siyaam maal jedhaniini, taatee takka ta dur hin jirre ta zamanni fide Ramadaana keessa waa hedduu dhufee beeki. Dur waan soomana fursiisu ta ummanni keenya kitaabni gaafa ka duraa lakkaawu, ta manguddoonis beeytu lakkaawee isinii dabarsee baranuu dheengadde kaleen dabarsine lakkoynee, waan soomana san dura waan soomana balleeysu lakkoynee dabarsine. Kanuma kanaami kalee immoo waan hojjetuun namaa ta'uu lakkooyne, waan soomana balleeysu jennee tanaafi ati lakkooyne sun tanuma ummata Rasuul ta duri duuba. Waan ammoo zamanni fidee jira amma garuu garaami oduma namni aalamni deemuu namni itti dhufe dhiroo wanni tun soomana balleessi moo soomana hin balleessu jedhanii nawaazila jedhanii taatee guyyaa keessaa argamte ta dur hin jirre jechuudha. Annaazilatul uulaa bakaaku rab, namni ta duraa hunootaan namni wanni akka hasmi dhiibbaa maal rakkinni hafuura baafachuu itti jiru waan inni afaanii godhatu kanuma kanaami dhibeeytanii waan namni hasmii fi moo maal jedhiin hasmii namni qabu oksijiina afaanitti godhatee akka qilleensi sun hizaaba irra hacuucame, akka qilleensi sun banamuuf Godhatuutu jira. Wanni kun gaafa dur akaakoo keenya ni jira kun. Yoo fedhe dhukkubni kunuu hin jiru beeku. Ee akaakoon kiyya zamana ajaa'ibaa dabarsee. Dhukkubuma dila amma nuti lakkooynu kana taakka lama sadii jennu akaakoon hin agarree beeku. Habasuuddaa fi asmuudii fi muka hadhaawaadhaan jiraatee beeku. Kiniina tokko dhagarre. Muka hadhaawaa ni beektaa? Muka dawaa, muka michii isaa akka jii. Muka quuqaa garaan hogga namaa waraane manguddoon namaa kennitu baadiyyatti hin beektu. Hanganaan jiraatee bara akaakoon. Takkaa yaa'ii dhukkubaatu dhagarree bara. Zamanni gaafas irra qulqulli moo magaalaan gaafas irra qulqulli moo haalli gaafas akkam gaafas irra tola moo har'a irra tola. Silaa yoo laalan gubbaan tun har'a irra bareeddi. Karuma kanaaf dachinee namni manallee haxaawwate maasha Allah godhe karuma kanaaf laakiin balaan eessaa heddummaate. Balaan dikee loonii keessa galaa akaakoon kiyya dhargin ati immoo ni biraa kanarra deemaa dilli balaa kun gufuu gufaataa kun eessaa dhufe dalaguma rabbii tun. Lakkuma naafi ati shaaxira taanuni dhukkubni shaaxira tayaa dhufe tun. Karuma kanaaf rabbi nu haa lagu jechuun du'aayi. Maali bakaa rabu jechuun akkamitti itti fayyadatan namni hundinuu ni beeku kun hiikkaan barbaachisu. Meeshaa xiqqoo takka ta'a. Waa sadii of keessaa qabduu jee. Bishaan, oksijiina, waan dawaa ta'u maaddaa ilaajiyyaa jedhanii waan dawaa ta'u of keessaa qabdi. Wanni wanni sun of keessaa qabdu wanni xiqqishoon sun baakeenni xiqqaan sun of keessaa qabu bishaanuma keenya kan Rabbiin uume fi oksijiina wayiiti fi waan dawaa ta'u yoggaa qaama qaama qaawa hafuuraa kana keessa buute xiqqoo banamiinsa gartee akka hafuura baaftu dandeessiftu. Kana of keessaa qabdi. Waan sadeen kana qabdi wanni sun. Wanni baay'inaan isii keessa jiru bishaantu harka guddaa qaba. Kun ammoo oksijiina. Kun ammoo waan dawaa jedhan san dawaa itti godhame san keemikaala ta'uus danda'a dawaa ta'uu sun Allahu alam. Dawaa waan san keessa godhame santu keessa jira. Akkamiin fayyadatan? Akkuma namni waan san afaanii akkana godhee akka waan waa dhukkaasanii afaanitti akkas godha. Faayidaan siisan ture. Garam deema wanni sun? Amma gaa wanni kun soomanii furamoo furuudha amma dubbii. Amma wanni deemnuuf tun dalagaa nama doktora nama haakimaa beeka. Abbaan godhatu sun akka itti godhatu ni beeka. Ammoo wanni nuti laffa'uu deemnu amma wanni sun soomana ni furamoo hin furuudha. Ree wanni kun waan dur soomana fura jennee nuti lakkaawaa turre wajji faallaadha. Wanni kun soomana ni furamoo hin furuudha. Dura wanni sun garam deema hoggaa waan san dhukkaasan gariin siidhaa garam deema. Qaama namaa keessa. Irra guddaan siidhaa gara gartee qaawa hafuura baafatuudha kana deema wanni sun. Kana kanaami duraanuu rakkoo hafuura baafachuu dadhabuutu namticha jira gamas deema. Irra guddaan waa xiqqoo immoo isirraa laaga hokkee namaa tanarratti mamaxxanee wanni hafus ni jira. Yannoo wanni afaan keessatti akkas godhanii gariinis hammi tokko laagaa namaa kanarratti mamaxxana. Laagaa hokkee tanarratti mamaxxana. Wanni hokkee kanarratti maxxanu kun hancufa namaa wajji yoggaa walitti dhufe haa xiqqaattu haa guddattu parsantii hangam takka xiqqaataan beeyne malee garaa namaa seenurraa hafiinsi hin jiru. Yannoo jiidhaa afaan namaa keessa jiru wajji ati feetu liqimsuun iyyatullee iyyatuu baatullee inni wanni kun garaa namaa seenurraa hafiinsi hin jiru gara garaa gad. Wanni xiqqishoon garaa namaa seente tuun tarra guddaan siidhaa gama qaawa hafuuratti gorte tuun Sini galee qajeeloo jabeessaa waan kana. Soomana wanni sun wanni xiqqishoon irraa hammi tokko gama garaa gore sun ni shakka marii akka waa goru shakkii numa jira. Wanni sun soomana ni balleessa moo hin balleessu? Ikhtalafa al-ulamaa'u al-mu'aasiruuna. Ulamaa'iin durnii agarre waan kana. Ulamaa'onni amma zamana kana jiran waan kana gatta'anii yoggaa qoratan ulamaa'umti kunuu bakka lamatti adda bayan waan kana irratti duuba. Leannoo wanni waan daliila qabuumi. Wanni waan guyyaa keessaa taatee dhufte ahkaama shari'aa jala galchuudhaaf ulamaa'iin juhdii godhan biyya islaamaa hundatti Waan haarawa dhufu, karaa hujiitiin haa ta'u, karaa ibaadatiin haa ta'u, wama fedheenu hawaasummaan haa ta'u, waan haarawa dhufu amantii wajjin wal simsiisuudhaaf yoo ka wal faallessu taates faallaa ta'uu siisan lafa kaa'uudhaaf ulamaa'iin hin rafne. Beeki, biyyi hundi ulamaa'ii saniif qophaa'e qabdi. Bakka lamatti adda bahanii dubbiin tun gaa dhuga. Dubbiin takka hoggaa lafa kaayamte namni hundi irra walii galuun numa takka ta'a. Wanni waan ijtihaada taateef yaanni namaa wal dhabuun dirqama. Waan daliilli samirraa itti bu'e silaa taate namuu fudhatee adda galatu. فذهب أكثر أهل العلم، irra hedduu warra ilmiidha، warri ilmiidha ka zamana kanaa، إلى أن الصائم لا يفطر، namni soomanaa tokko hin furu. Yoo waan saniif fayyadate hin furuu jeedu. لأنه maaliif akkamitti hin furre waan ji'us lafa kaayan namuutu. Warri akkana jee Sheekh Abdul Aziz bin Baaz, Sheekh Muhammad bin Saalih Useymiin, Sheekh Abdallah Jibriin, Sheekh Muhammad Siddiq Dariir. اللجنة الدائمة للإفتاء، koreen dhaabbata ta fatwaadha ta Mamlaka Arabiyyaa Sucuudiidha, akkanarra walii galte. اللجنة الدائمة qaban, koree fatwaa dhaabbattu, ulamaa'ota wanni kun soomanan balleeysuu jaan. وذهب فريق آخر، gareen takka immoo علماء مرة، wanni kun ni furaa jaan. Waan kanattuu fayyadachuun qabu namtichi kuni. Yoontin fayyadadha jee immoo soomana san kafaluu qaba. Wanni garaa seentee jirti, soomanni badee jee. Kunis namuu waan isan fakkaatu lafa kaa'e. Jechi lamaan kanaatu jira mas'alaa tana keessa. Warri wanni kun waa takka naman fursiisu jaanis ragaa qabatamaa lafa jiruu fi kana lafa kaayan. Maali sun? Asliin soomani namaa sirrii ta'uudha. Soomanni namaa aslitti sirriidha. Yaqiin amma soomanni kun, soomana kana waan darree takkaan akkanuma soomanni kan kee sirrii miti namaan jechuun hin ta'u. Waan qabatamaan ta'in tokko, waan jabaa tokko, wanni amma faca'iinsi xiqqaan kun hoggaa dawaa kana afaanii godhatan, wanni xixiqqoon facaatu talaagaa namaa keessatti mamaxxantu garaa dhaquun ooltu ta jennu tun shakkiidha. Tun dhuga jiidha wajji hoggaa waliin makamte garaa namaa dhaquun ooltu jechuun kun akkuma shakkii tokkotti irraa haasawaa jirtan. Shakkiidhaan wanni qabatamaan jiru tokko, yaqiinni tokko shakkiidhaan hin deemu. Yoo ta'ellee wanni kun waan xiqqishoodha. Wanni xiqqishoon sun wama Rabbiin dhiifama namaa godhu. Waa takkallee wanni kun soomanan furu jennaa jaan. Ragaan kana bishaan afaan lulluuqatan. Bishaan afaan lulluuqatan kun hoggaa bishaan gattufte lulluuqattee, bishaan kanarraa wanni hambi tokko, wanni hafee hancufateeti wajji waliin makamu hin jiru. Maal jettan? Ni jira. Dirqama jiraachuu qaba wanni kun. Akkana jee bar jarri, inumaa waan oksijiina sanirraa namarratti hafurra waan hogga bishaan afaan lulluuqatan hafuutu irra guddaadha parsantittii jaantu. Surree wanni irra guddaan isaa gama hafuura qilleensaa deeme, waan muraasaatu laagaa namarratti hafe. Sun halulluuqii kanaatu inumaa parsantiin bishaanii kanaatu irra guddaadha. Kanaa wuree soomana keessa lulluuqatu karaa nuu goote shari'aani. Hattaa bishaanuu funyaanitti ol fuudhaa hongan gayinaa nuun jee Nabiini صلى الله عليه وسلم. Kanarra dhaabbannee hunoo lulluuqii hunuun dhoorkine. Bishaan lulluuqannerraa hambaa hafteetu irra guddaadha oksijiina sanirraa. Kanaafuu wanni kun soomanan balleessu boo, ummata Rasuulin cinqinaa dhaaphaa jee warri kun duuba. Kanuma kanaafi ummata rakkootiin dhiibinaa dhaaphaa jee. Haasawa nama lamaati. Wanni kun soomanan balleessuu jaan. Amma gaa warri kun mormiin amma isaan dhiyeeffatan tokko kana. Waan kanarraa, wanni oksijiina kanarraa garaa namaa seenu yoo ka jiraatu taate, wotunuu shakkiidha. Shakkuma san jalaa'uu yoo deemne, waan xiqqishoo parsantii xiqqootu garaa namaa seena. Parsantii xiqqoo san Rabbiin oofii irraa godhee waa takka hin qabdu, sun dhiifamaa jee. Kana tokko kaa isaan ragaa qabatan. Kalamaanii suwaaka. Nabi عليه الصلاة والسلام suwaaka suwaakadhaan ufiifis suwaakkataa jira. Soomana keessas ta'ee soomana alas ta'ee nabiin suwaaka takkaan dhiifne ni suwaakkata. Nuti suwaakkataa jirra. Baay'inaan suwaakni suni zamana dur mukaan, namni mukaan suwaakkata. Ammallee baay'inaan suwaakni ulaa kana dura mukaatu jira. Mukni kun dhama qaba. Kana wakkalaami mukni hoggaa alanfattu haa xiqqaatu haa guddatu dhama qaba. Dhamti muka kanarraa argamtu hancufa namaa wajji yoo waliin makamte tunis garaa namaa seenuun numa malaa, tun wama akkanaati. Yoo kun soomana furse jenne, suwaaknilleen ni fursiisa je'ee jarri kun bar mormii itti dhaabe. Jarri kun hawaasa falmu jira bar, abukaatuma walitti ta'ani eenyu ay miskiina, wallahi Rabbi jazaa isaanii haa kafalatu je'anii waan kana lafa kaayanii kanarra dhaabbannee anna la wanni kuni soomanan fursiisu ja'an. Ragaan isaanii hoggaa amma waan kana beeyne, waan jarri kun ragaa fidate kana yoggaa beeyne, jarri kunillee waan isaan fidatan duruu beeyne beeke. Amma waan xiqqoo takkaatu laagaa namaa seenaa, saniifuu soomanni ni badaa, santu garaa namaa dhaqaa waan juuga wama akka bishaan lulluuqatanirraa hafee yoo waan suwaaka dhama suwaakarraa waan hafee waanuma akkasiiti. Isaanis daliilli isaan qabatan san ture. Kanaafuu kanarra dhaabbannee khilaafnilleen jidduu ulamaa'ii san haa wal dhabbiin gama gamallee jiraattu malee, jechi bakka kanatti jabaan haa daliila wajjillee wal fudhatu, oksijiinni namni maal jettaniini hasmii fi wanni rakkoon gartee hafuuraa sun itti jirtu afaaniif fudhatu sun soomana balleessu jechuudha. Rahmata moo rahmataafi? Rahmata. Silaa namtichi sun akkamis soomana mee duuba, akkamis soomana? Yeroo yerootti waan sanitti haajama namni suni. Kuni tokko kanatu. Wanni kun waan haarawa ta'eef ulamaa'in taa'anii as qabanii achi qabanii wanni kuni bakka isii fakkaattu kaayanii waan soomana fursiisurraa miti jedhanii waan soomana fursiifne keessatti lakkaawan. Talamaanii wanni haarawni akkasii talamaanii ammas kiniina wal'aansaa jecha arraba kana jala kaa'an. Hin liqimsanii beek. Arraba jala bakka jiidhaa kana keessumatti itti dhiifta. Ufumaaf qaamni hidduma isaatiin dawaa san irraa xuuxatu. Ati Rabbi dhukkubaanuu si mokkoree wama akkasiitu sin garsiisini, gurra numa dhagayaati. Namni amma rakkoon itti jirtu jiraachuun mala. Kiniina kana arraba jala kaan. Qaamni arraba jalaa kun, bakki arraba jalaa tun bakka ajaa'ibaatitu. Waan bakka kana kaayan qaamni namaa dafee xuuxa waan kana. Hidduma qaqal'aa nuti agarre kanaani waan kana dafee xuuxa, ati liqimsutti na hajamsiisu. Garaggal liqimsutti na hajamsiisu. Wal'aansa akkanaa jira. Eenyuuf kennama wal'aansi kun? Nama onneensaa dhiiga qaceloo dabarsuu dadhabde. Dadhabbi rakkoon onnee kun itti jirtu yoo dhiigni akka waan fufurdatu onnee isaa tana keessa dhiigni furdatee akka waan dabruu dadhabuu, Rabbi nu mokkorini, subhaanallah, isaatu uume. Hanga guyyaa fudhatuun ga'utti Rabbiin waan kana nagoma nurraa haa godhu duuba. Waan jabaadhaa beeka. Wallaansi namaa waa waan Rabbii san bakka deebisuu hin danda'u duuba. Dhiiga kana akka barbaachisu onneen tun godhuu yoggaa dadhabde warra kanaaf kennama dawaan kun. Dawaan arraba jala kaayan kun. Kiniin kun. Namni hoggaa waan kana achi jala kaaye, arraba isaa jala kaaye, yeroo gabaabaa hoggaa dhaabbate qaamni kuni waan san ni xuuxa. Wanni inni xuuxe sun qaamuma dhiigaa keessaani onne dhufti duuba. Qaamuma xuuxamtee qaama dhiigaa dhiiga keessan, hidda dhiigaa keessan gama onnee dhuftee qaamnilleen irraa fayyadatee onneen dhiiga gartee akka barbaachisu godhuu dadhabde sunis nagayaan hojjetti. Dawaan kun warra saniif kennamaa jedhaniin arrabuma kana jala kaayan. Yoo soomanaa wajji akkam taree wanni kun? Rakkoo moo rakkoo miti? Rakkumaa beeke haasofni gaa dhufee bara amma dubbiin dhuftee bara. Nama soomanaa wajjiree hogga soomanaa namni onneen dhukkubduree numaa yeroon soomanaa fi wanni akkanaa hogga dhufe wanni sun xiqqishoo akka waan nama dabaltuuti, Rabbi najaa nama haa baasu. Akkam tahaa namni kun? Mu'tamarri horri waliigalaa ha kurnaffaadhaa, Munazzamatul Mu'tamaril Aalamil Islaamii jedhanii horasaa ha kurnaffaadha, bara 1417 akka hijiratti. Khorasaa kataa'eni waan kana qorate duuba. Ee ulamaa'ota Rabbi jazaa isaanii haa kafalan. Waa'ee kana as fuudhanii qoratanii maal irra gayan, murtiin irra gayan, wanni kun soomana hin balleessuu jaaniin. Wanni garatti hin liqimfamne, qaamumaatu xuuxe, hiddumaatu xuuxe, waan san soomana hin balleessuu jaaniin. Ammoo wanni namtichi ofirraa eeguu qabu, sharxiin, waan sababaa dawaa as jala kaayan saniitiif gorora isatti makame kanuma kalaame hancufa isaatii fi gorora isatti makame san liqimsuu hin qabu namtichi, san tufuu qabaatu. Qaamni waan ufii ufiifuu asin dawaa sanirraa fudhachaa jira. Kanuma kalaami namtichi immoo waan san beekan ufii liqimsuu hin qabu. Waan hancufa isaatii wajji waliin makame tufuu qaba. Ammoo wanni sun insha Allah soomana hin balleessitu jedhaniin. Yoo waan san liqimse immoo dubbii birooti hogga san. Yoo waan san liqimsuu baate, waan baqe san gartee baqee hancufa isaatiin waliin makame san isiin qaama kaseentee qaamni itti fayyadate karaa hiddaatiin malee karaa afaanitiin waan hin tahiniif, wanni tun nyaatas hin jaamtu, dhugaatillee hin jaamtu. Rabbiin nyaata fi dhugaatirraa hinu dhoorke, tun immoo nyaatas hin jaamtu, dhugaatis hin jaamtu, tuni soomana namaan balleessitu. Li'anna al-asla sihhatu siyaam, soomani nama kanaa nagaya ta'uudha. Aslii yaqiina qabatamaa, dhugaa qabatamtuu tana shakkiidha jecha shakkii hancufa isaa wajji waa gaddabruun dhaban jennee shakkii tanaan yaqiina kana bakkaa fuudhuu hin dandeenyu jaaniin. ولهذا نقول إن هذه الأقراص, wanni akka kiniin kun soomana hin furu sharxii jenne saniin. Ulaagaa namtichi eeguu ofirraa qabu, waan hancufa isaatiin walitti makamee sharxiin liqimsineen san tufuu qaba. Yoo waan baqe san, kiniin san irraa baqe hancufa isaatiin walitti dhufe ka liqimsu yoo taate, soomani ni furama. Insha Allah mee asirra dhaabne, wanni mataa jajjabaati. Gana ammallee tarreen si dheertuudha. Badala batachinee akka namaan galleen goone, waan irraa hafe yoo Rabbi fedhe yeroo atti aantu keessatti ilaalla. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ati amma gabaabdutti dawaan hasmii dhabu fi godhan sun soomana akkam furree kana waa kanaame tanumaan irraa galta gabaabdu.